ammoo sun waajibaa miti. Nurratti waajiba. Guyyaa qooduun jartii lama hoo qabaat. Guyyaa lama isii gootee guyyaa lama kanaa godhuun nurratti waajiba. Hattan guyyaa heeyidii isiin qabdu, guyyaa taan bira buluun qabdu, guyyaa heeyidii isiin qabdullee manuma isii san bultu, guyyaa isiin dhaltellee dhiiga dhalaa keessatti mana isii san bultu, akka aadaa baratametti amma guyyaa isiin deette namni irraa fagaatee mana taanii bula. Laa waajiba sirratti manuma taanaa bultu. Buluudhaan qabdu guyyaa isiin heeyidiin itti dhuftellee mana taanii buluun qabdu tanuma buluudha qabda. Guyyaa ammoo wayita deemtu ammootiin nagaa gaafattee salaama karaa osoo deemtu gaafatta malee mana seenuun qabdu sirratti waajiba. Kana beekuma barbaachisa uummata keenya nurrallee haqa jiru jira. Yoo ofii uffatte jaartii ta'e uffisuun barbaachisa. Yoo ofii nyaatte jaartii ta'e nyaachisuun barbaachisa. Fuula keessa dhahuun illee hin ta'u. Yoo oddeen illee mana keessa oddaanii yoo mana keessa oduun isii kaqajeelchu taate. Yoo ammootiin mana keessa kadiddee ala keessa yoo ittiin oodde oduu saniin ka deebitu taate ala keessa oddaan. Yoo mana keessa oduun isitti rakkisaadha dhiphisaa isitti waatu isitti dhagahamaa mana keessa maanaan oode jettee yoo kasitti deebitu taate mana keessa oodiin maslahatu ilaalama. Akka kanatti ilaalama. Kanaaf obboloowwan kiyyaa seeruma sharriitiin osoo deemne bareedaa masaanuun illee waliin jibbina jechuu barbaade. Inni illee nullee haqa isii eeguun barbaachisa. Haqa tanaallee eeguun barbaachisa. Hatta nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Kaqoonni isarratti waajiban ta'in karabbiin ammoo turjiiman tashaa'u jeen tafsiirri qowliin raajiini turjiiman tashaa'u jechuun abbaa ofii feete qooda keessatti halkan abbaa ofii feete ofitti aansita. Abbaa ofii feete achi aansita rabbi jeen qooda keessatti. Abbaa ofii barbaadde bulii shan bira bulta. Abbaa ofii barbaadde bulii takka bira bulta rabbi jeen tafsiira raajii irratti turjiiman tashaa'u jechuun tafsiirri biraallee nama jira. Raajiini qoolii abbaa ofii feete akkasitti abbaa ofii feete ammalleetiin. Ofitti aansita ofirraachi aansita jedhee rabbi dubbate. Kanaaf akkasittuu waajiba irratti hin ta'in rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam haga dhukkubsatanii dhukkuba isaanii keessatti meetir isaana fidaa mana ebaluu taraa irraa mana ebaluutii jedha. Gaafa mara itti hammaatte ammoo ani mana Aayishaatti dhukkubsachuu barbaada mana Aayishaatti na deebisaa jedhanii. Martuu walii galanii wanna ati deemtuuf hin beeyna mana Aayishaatiif deemta mana Aayishaa godhadhaa kaa jedhanii ayyama godhaniif. Aayishaa maaliif godhe jennaan hin jaalatan. Mana nama jaalatanii yoo gayan xiqqo dhukkubbiin sunillee namarraa lashitti jira. Mana dhukkubbiin lash namarraa jettu jira jedhan nama mana jaalatanii dhukkubbiin lashitti nama jetti wal bohaaranii saniin mana sanii dhukkubsadhaa jira rasuulli rabbi alayhi salaatu. Nuhoo qooda keessatti hattan wayita imala bayan jaartii hixaa godhan rasuulli rabbi hixaa buusanii tamaa ofii barbaadan diiree qabatanii hin deeman faaxumama argan qabatanii hin deeman rasuul keessaa bilatanii hixaa buusan. Nuhoo. Tazamanaawii tana deemnaan qacalee waggaa 18 tafuure tana deemannaan taan deemne kaa waggaa 2 deette. Agalgilootii fitte ja'aa manatti dhiisaa waggaa 18 nana fudhatee deema. Adaamaa yoo deemu isiin deema. Addis Ababa yoo deematu isiin deemata. Akka nama boorsaa kiisii duubaatti ka'anii kan taan dhiisee qubaan qabu. Ta'uudhaan qabu. Wal qixxee qooduun barbaachisaadha jechuudha barbaade. Nurrallee haitiin jirti jarallee irrallee haitiin hin jirti. Kanaaf akka shari'aatti deemuun barbaachisaadha. Isiin illee yoo jaarsi biraa bahee of eeguun barbaachisaa qaama ofiillee mana ofiillee eeguun barbaachisaa daa'imman isaallee eeguun barbaachisaa qabeenya isaallee eeguun barbaachisaa nama inni jibbu mana isaa seensisuu dhabuudha. Yeroo ammaa kana ammootiin horiidaa isaa beekte malee jaalala isaa beekte malee namu wanta adee mana isaatti seensisuun firaasha isaa irra teessisuun hin ta'u. Yoo jaalala abbaa beekte malee hattan nyaata iyyuu yoo namni isii gaafateeti niin jedhee nyaata numa kennanii akka birrii kana namatti hin kennitu isa duuba. Xa'aama jedhee fide hadiisni xa'aama jedhee fide maaliif jennaan aadaatti namni nyaataa waliin dhoggatu nyaata ammalleetiin isa duuballee yoo kennite jaalala isaa yoo beekte numa kenniti jedhan. Kanaaf haqa isaallee eeguun barbaachisaadha. Haiti jaarsi qabu jaartirraa jimaa'ii keessattillee yeroo hunda irraa qabu. Yeroo hundaa heedii keessatti malee. Yeroo barbaadde hattan farda yaabbataa yoo jiraanne farda saniirraa gassi buusa. Kootti waliin bullaa yoo siin jedhe gadi bu'u. Hattan eelee dhaabaa yoo jiraatte achi dhaabiidee bira. Haqa innis irraa qabu akkam gootare. Eelee madhaabaa yoo jiraatte waliin gaanjanii deebi'e achi. Biddeen isaan waliin gayaa suurii waliin gaan hin jiru. Sirratti hattan sooman soomii yoo siin jedhe sooma sunnaan soomu. Sooma sunnaadhaan soomtu sooma waajibaa malee ramadaana malee. Yoo yeroon ammoo waajibaa fi. Yoo yeroon qadaan kasirra jiru sun yeroo tana malee hin qabne qadaan sirra jiru san kabaluuf yeroo bulii lama tana malee hin qabne gaafa san malee sooma sunnaadhaa si deebisuu danda'a. Ati ammoo fedhiin ati irraa qabdu warra madaba imaamu Shaafi'ii irratti sunna
inni fedhii kee guutuun sunna. Warra mizaan mazhaba Imaam Muhammad, warra Imaam Malik dhaqasa, warra mazhaba Imaam Muhammad, warra mazhaba Imaam Muhammad, warra Imaam Malik biratti fedhiin ati sarara qabdu yoo inni fedhii kee si guutuu dide yulzam hin qabsiifamaa fedhii guuti jedhaniin yoo inni kadhiitu taate yookaan gadhiisi yookaan fedhii si guuti jedhaniin. Garii warra ammoo salafaa irraa argamee jira bulii afur keessatti halkan takka guutaaf jechuun takka ammoo xuurii takka keessatti yeroo takka ammallee hin xaarbati xaaraa takka keessatti yeroo takka jechuun argamee jira. Kanaaf abaarsi hedduun illee kan dhufe yoo inni isii waamee kadhiitu taate malaayikaan hin abaarte haga inni irraa jaalatutti jechuun jira. Awwala yoo oddeen jechuun awwala lafaa kaatee yoo oddeen jechuun sun malee yoo inni oddeen asirra hin jiru yoo dhibbe. Haga ammallee irraa inni jaarsi jaalatutti inni samii keessa jirullee irratti dallane yoo lafaa kaatee ofii oddeen jechuun yoo inni ammoo lafumaa ka'ee tumee ka'ee gara galii jedhee yoo dhibbe abaarsi irra hin jiru. Kana beekuun barbaachisa akkanatti yoo inni lafaa ka'ee akkana beekuun barbaachisaadha. Kanaaf uummata keenya haqa waliillee eeguun barbaachisaadha jechuudha barbaada. Kanaaf bulawwan kiyyaa jabaadhaa seeruma shar'iitiin deemuun barbaachisaadha. Gaafan tokko karaatii osoo karaannu yoo isii waamtee diddeoo jedhe isheen darasaa wayiitu yoo inni waamee didde waan akkanaa turre jira yoo isii waamteoo jennaan hin waamtii waliin jedhan hin waamtii jennaan waamtii bara ishee kakeen waamtii jedhanii. Kanaaf dhugaadha nama maratu numa jira namni nyaatu dhugu fedhiidha qaba. Imaam Qurxubiin bakka kanatti waan jedhe dararaadhaaf yoo akka godhu taateen maase taa'e guyyaa maraa itti garagaluu didee fedhii guutuu fi didee isii dararuuf akkana godhu yoo taateen maase taa'e. Warri mazhaba Imaam Maalikii fi warri mazhaba Imaam Ahmad illee waan jedhan uzrii malee yoo isii akkana godhu taate uzrii takka malee yoo akkana godhu taate yulzamiin qabsiifamaa jimaa'ii godhi yookaan gadhiisii jedhanii. Warra mazhaba Imaam Shaafii biratti sunnaadhaa isarra waajibaa miti akkana obboloowwan kiyyaa. Numartuu haqa walirraa qabnaa kullukum mas'uulun kullukum raa'ii wa kullukum mas'uulun ar-ra'iyyatii jee nabii alayhi salaatu wasalaam marti keessan tiiseedha waan tiisisan irraa ni gaafamtanii abbaan warraa mana ofii keessatti tiiseedha waan tiisan irraa ni gaafatamaa hedduudha wallaahi amma wanni argaa jirru hedduu wanni sababaan namni wal gadhiisuu fi abbaa warraatu dubartii bulchuudha dadhabee bakka gariititti silaa rabbiin ar-rijaalu qawwaamuuna jedhe. Dhiiratu ammoo maslahaa manaatiin dhaabata maslahaa jaartiitiin dhaabata jedhanii gariitu ammoo maal ta'e faallaa dubbiin garii dubartii biratti dubartiitu jaarsa bulchaa jira. Dubartiitu jaarsa bulchaa jira faallaa sanii maslahaa sanii yoo isiin bakka kanaan deemin jedhellee mataa'e hin deemin ammoo cidhallee yoo jetteen kootii kanallee hin uffatin yoo hin uffatu cidha kanallee hin dhaqin yoo hin dhaqin faallaadha ta'e. Kanaafi hedduudha dubartiin ammoo jaarsi kiyya fayyaalessa waliin jetti dubartiin lamaa yoo walidhuuf fayyaalessa bakka barbaade olee gala miskiina namaati jetti dayyuusa namaati sun miskiina namaa maali dadhabaa namaati. Gariin ammoo maal jetti beektaa kiyya bara wixi akka manaan baane na eegaa miti simbirreen hin barattu dallaa isaa irra faaraa wayii teeboo gadi nu dhiisu mana nu cuqqaale jetti araadaadhaa jechuudha sun araadaadha sun andanya qutu an tokkoffaa jira sun andanya sun. Kanaaf obboloowwan kiyyaa waliin deemuun akkuma shadhiitiin barbaachisaadha. Baarakallahu rabbiin barakaa isin yaa godhu. Dhugaa walitti himuun barbaachisaadha. Kijiba wal jala qabu wal jaalachiisuun bu'aan qabu dhugaa jirtu isin. Taphaaf waan garaagaraa wal kolfisiifne malee waan shadhiin jettu akkanumatti hoodhu siin jedha. Waan ulamaayiin jedha waan shadhiin jedhu waan hadiisni jedhu hoodhu nyaadhu siin jedha malee faallaa irraan gurguran si jaalachiisuuf jecha osoo obboleessa kiyyallee taate haqa rabbii ka kitaaba rabbii keessa jirtu sitti osoo obboleettii haadhatii yallee taate haqa rabbii ka quraana keessa jiru ka hadiisa keessa jiru sitti akkan. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Assalaamu alaykum wa namanna dura jiran fakkaattee taaptaa kun isin raajota jechuun hin taatu kun abaarsi kanuma taaptaa godha. Gaafii sabboontuu tun gaafattee nama jalaa buutu isitti gaafii qaba jechaa jira. Anummaan kunuun qaba. Gaafii qabdan. Sheekaroo beejirtanii isin akkami kabajamaa namaa. Numa jirra. Dhiifama hojii yeroodhaan jedduudhaan manaa sirrii kun. Mee wanni kun akkami jira ooru gaafa jiran kan akkami mee waan kana fatawaa kana.
نساؤكم أرسل لكم جتشون آية ربيتي جارتين تيسان أورو تيساني جتشون أورو في أبان فجافتي أرامتي كتا كتا تي وان بربادي أورو كما دي فرفا بجاسي غربو اتي بجاسي إيغان أدوبان وان كتا كتا تي وان غارين أكباتو برباد وان غاري بكيلتو بكيلة أورو ساني لا وان غاري أرغتورة بربادا أكو مثلا بوتنين شريعان بكروب جتين مالي نساؤكم أرسل لكم جتشون إطلاقا متي شريعان بكروب جتين جرا شريعان جارتي تيسان akkuma orruu keessanii jechaan orruu waan barbaadde godhuu ni dandeettaa garuu duubaan bakka sagaraa ittiin gattaan san hin dhayitu haraama sun qoomii banii luuxiitu dalagaa warra banii luuxiiti bakka sagaraa ittiin taa'an san hin dhayitu garuu achiin bakka qaama saalaa dhaquu hin dandeetta achiin baatee qaama saalaa bakka fincaanii san bakka qaama saalaa bakka isiin deettutti dhaquu hin dandeetta garuu dhaquun hin barbaachisu haraama sun. Achiin baatee bakka ittiin dhalan bakka ittiin dayan sana moo dhaquu hin dandeetta akkan. Galatooma galatooma hagan hageeffate gaafiiti gara barbaadeen qotuun danda'a jechuudha waan achi hin ta'in. Galii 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 galii. Hin buune gamma? Akkan akkan. Hin buune keessuma jira. Bu'ii kaa bu'ii sii galtee na fakkaatu. Bilbiliin seenjaan irra gubatee ajaa sirraa qabaa booda ofe. Seenjarri. Buna adda wali keessan booda. Ayye. Lakkoosimoos keessan akka hin seenjarri irra gubatee jira. Eshi dubbadhu hin nuyi sabboon tuuja gaafa dubbadhu jala gabbu wanni baalee si deebisa garas. Gaafi qaba. Ustaaza gaafi hin kiyya. Dubartiin takka. Abbaa warraa jechuudha kamani kaa walirraa qabanii kama jireenya walii qabanii. Warra biyya arabaa kana jechuudha innillee isinillee hin dalaganii hojii jechuudha. Isii yeroo hojjettu mallaqa isii jechuudha mallaqa isii kana kenni yoo inni jedhee mallaqa ofii kana yoo isin dhoggatte inni yoo mallaqa sammaana dhoggatteef yoo ka oduun taata osoo isii waan takkayyuu isaan hin jenne osoo ajaashamaa isaan hin jenne lafumaa ka'ee mallaquma isii san akkamina dhoggatteef yoo ka oduun taate isin zambii qabdi. Afaan yaa jedhiin isaan zambii hin qabdu birrii hin ta'e taayifateeti homaa irraa hin qabu chewu cheelsi isaan ammoo afaan yaa jedhiin akka jira jedhiin afaan yaa aadaati jedhiin. Okey amalee gaafii takka na hafaa kalaas geeffadhee gadi bu'aa ta'ee gaafii takka wayii xiqqishu wayii bas. Gaafiin tiyaasii lammaffaa ustaaza hanga salaatu subii gizee salaatu jechuudha yeroo rafee ka'ee salaatee hirriba gaddeebi'a. Hooyita dhugaadhu yoo bishaan ija na seene lamuu hirriba deebuu hin danda'u akka bishaan ija na seenetti dhugaadha ijaan dunuunfadhee dhiqadha bishaan akka ija na buune jechuu ija keessa akka na seenetti. Qara ija keessa buusaa hidhee shari'aa. Qara ija keessa buusaa hidhee shari'aa wayita wadda attanu takka hin dhageenye durunfadhu wadda dhoofaan taatu ija keessa buusaa hin dhageenye takka haga gobbaallee deeme takka haga gobbaallee deeme roobe jiraa mi'a gagoo jaamsi kolfi jaamsi kolfi mayee. Gaafi lama gaafatte sabboontu gaafi lama gaafatte. Gaafadde tajaajilsa san kanas laaqoo ijaan si tajaajilsa san sirreeffadha. Soomni dhufe ustaaza sooma kanatti yoo inni illee dubbisu yoo isin illee dubbisu baattee calliftee kanas rakkin hin jiru jechuudha. Laalaala akkasiin hin jenne birrii keetiif jedhee inni. Siin oduun qabu haafayaa jedhiin siin jedhe birrii keetirraa homaan qabu ati ammoo salaama irra qara'i salaama irra qaraatee yoo inni gadi dhudhiisi salaama irra qara'i. Odiinsinni siin oduu isatu itti gaafatama odiinsinni siin dhaadu birrii boo sii dhaade birrii homaa irraan qabu isatu itti gaafatama garuu ati sababaa sanii jettee dhiisii salaama irra qara'i. Gaafii isii irratti beeku isaa gaafii wantoota kana irratti. Fakkeenya gara bultii olii ijaarratanii ilmaa walirraa qabaachuun mara namoonni kun jechaadha. Bakka ilmaa walirraa qabanitti yookiin biyya keessa taa'ee ifaatu jira isiin biyyaan baa jirti bakki ifaajee isiisan ammoo waan ittiin galtu san ifaajee isiisaniin bakkaan guutuuf mallaqa yoo gaafate
وفي قالوا لي ينبه تو يسدي سيل وفي برا قال ومتى كان طب ومتى كان طب دي سي كيسم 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 دي وان برا قال قال برا دي تو وان برا قبت وان برا قبت وان برا قبت وما ران كو جنز بس ومتى قال ابو لي اسي لي قال ابو جار يجول لي سن لي قال ابو جار اسي ون تك ون اسي الرجل ون تك انجو ون تك اول دي لي قد دي سمي قولي ارض قليت وانت كران كو بريسي لا شو تشيلسي شو مانشستر شو ارسنال يو زنا براتي بيو انا براتي يو بابتي بيلا انا براتي يو بابتيو ابا بيتي يا كنيتو ابا برباتي ابا برباتي غرو قدر غرو غرو ولينجرين يا دنيا براتي سين جران انغورس دنيا براتي سين يو دنيا براتي سيتي وانا كانا تجري هاغورسون دنيا براتي سين دنيا براتي سون نولي ما رداو اغوراجي دنيا براتي سين اجي چونگر ملل تيم باسين اجي چونولي داوا غورا داوا اتاغو دوندوگيني داوا اتاغو كجراجي اي اتاغو داوا تو تشيلسي تو تشيلسي سين ازرا كبرات يرگيتي اوكي اما محمد اوتو کو گچرا بلبلي في محمد اوتو کو چرا بلبلي برين اير گجرات ان چي دايو سي گودي سين ازي بلبلي چا يرگيتي جامسي مجتين نا ماير گانتر تو چالسي مجتين نا مابيكو نا مانكيس بيكو نا مو في درگه تو بري سي فين جي دبو سي فين جي نا ميتو گريتي سي يو ان تي كاكاس تو دنيا فاطمه سي مي ديزابونتو لاقي فاتو جابوندو داي يا جامسي وانا ما كيس السيرين تو في لاقي فاتو وانا ما كيس السيرين جامسي جامسي انا استاد غافت انا ما جارسي ما كيد يتي راغلي جامسي سوتنا دسي كاي ما كاسا سنتمي نبرو بربانا مكانكو ابليسي مكانكو كمبرا ابا غمتيزي فتاجا تشوفي نمبر قديم توديزي لكني سجدين أنومن ربي جتاب وچسال يون راس قلبي إبليس اسنان جد أتو درگيسا تقفتا جده دو بچو دندسا فتج جوفين آنزا إبقو تاي زلا تغيريز وجده مناكي زناز دبلت غنشيشا في قمري نتو أرقا قبغنون داتو أمري يرو قباب دو تحال جيم جيسا باسي تو قمل أنا تو سيكيسا ابشير صاحبكو جچو نجبيس